famne yooti simbare sansate hindu famne yooti simbare sansate hindu famne ga gadi anuma miti simbare tu Kenya arran nukabe kambalota Kenya ha hayota gurguddo warren qabsoota baristota fi goota partistota I rangari sabba boha bai hedu asiga anka sabontota ketu asiga anka sabontota ketu ya Jajam Tedrata goota ketini adunya hipoda wa utike kuni ka kalese jois kino harasira makbali sidra ofira hadmira makbali sidra ofira hadmira da musitin debitu hawas kalesa wada de sisenya siletan arsa maluma wantota di mota dakate kan kalesa barra gudina dorkate na nuti mane tenne timbaranna hunda amenya dakote wantota gurgudda ole bulle siyanna tinane garamne oroma kenya dafa dinne bonne oroma kenya dafa dinne bonne orte karamasta hayoto miste nyo gargaramne dokta hedu waste rajime tikrajna isabarudu iban rasuni lammata indebu iban rasuni lammata indebu Sadamse arifatte bigde oromiyara media mudate ete biyya ambarra Tolen solte ide jabanera itingo orane seenaaf baranera ukkamne turre afani hukkate seenaan dabe ture suman sirroofte waaqni sun nu faalagaa sukun mul'ata keenya ol jedhu mul'adhu dhaali lafa keenya ol jedhi mul'adhu dhaali lafa keenya Tata adeemsa addunyaa maratti abashaaf faranjii sumarraa maratti yaraate hin dhaga'ini buli keenya siiti haaburraa beekumsi dhuunfatee waltajji haaburraa beekumsi dhuunfatee waltajji waan dhaggeeffataniif galatooma. Baay'ee galatooma itti barbaadnaa takkataa qabate fedhara deebi'aati. Akkuni dhuguma akkuma isaan jedhanitti qabsoo meeqaan afaan dhufedha. Oosaanis beektonni keenya warri oosaa keessa turan warri oosaa keessa jiran warri